Oofetiin "Move to locked folder" jedha. Gamani gartanii kanatti cuqaasa jechuudha. Move jedhaani. Kallattiin as deeffachuu barbaadan move qinoo xuxanii gama deebisanii yookaan jechuudha ammoo delete godhan jechuudha. Haala kanaan telefoona suuraawwanii fi Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu hordoftoota kan jaalatamu. Nageenya keenya kan jalaaf kabajaa iddoo isin qabu kan tajaajiltan musirratti waan haaraan walitti himee jira. Google Photo suuraa hedduu isin qabata. Gmail yeroo godhatan suuraa keessan akka isin jalaan banneef Google Photo hedduun kan Google Photo ni fayyadamna jechuudha. Google Photo kana yeroo fayyadamnu suuraan keenya ala jira. Namni yeroo fuudhee telefoona keenya akka seenu Google Photo seenu taate kallattiin suuraawwan Gmail kana irra seenu ta'e hundaa'u achi keessaa namichi abbaan argate abbaa fedhe argachuu danda'a jechuudha. Qophii irra suuraa wajjin jiru, viidiyoo haa ta'u, suuraa haa ta'u, waan achi keessa jira kallattiin Google san keessatti akka nama gara akkamiin dhoksuu dandeetta waan jedhu waa ilaala jechuudha. Suuraa akka namni hin agarre barbaadu, viidiyoo akka namni waan akka nama hin agarre barbaadu yoo ta'e achuma keessa dhoksuu dandeetta jechuudha. Google Photo keessa dhoksiteetiin yeroo barbaadde deeffachuu dandeetta jechuudha. Qophii kana ilaalaa nafaan bu'a. Mee akkamii waliin ilaalla? Suuraa Google Photo keessaa qabnu akkamittiin kararraa qabuu dandeenya, achuma keessatti akkamitti osoo gara biraan kuchifne dhoksuu dandeenya kan jedhu waliin ilaalla jechuudha ammaan tana. Fakkeenyaaf suuraa kana keessaa qaba. Mee fakkeenyaaf suuraa kana jedhu, mee suuraa kana haa dhoysu. Suuraa kana takkitti akkana gadiin qaba. Gadi qabee irraa bahee gamana oofetiin "Move to locked folder" jedha. Gamana gartanii kanatti cuqaasa jechuudha. Move jedhaani. Passwordii telefoona keessanii isin gaafata, isin yeroo duraatiif galchan jechuudha. Haala kanaan dhoysitan jechuudha. Eega dhofamee irraa bahee suuraa kana akkamiin booda argannaa kan jedhamu ilaala jechuudha. Searchii jalaan haala cuqaaftanii asirratti ni barreessan jechuudha. Lock jettanii tuma barreessan, yeroo lock jettanii barreessan locked folder jedha, irratti cuqaaftan jechuudha. Yeroo irra cuqaaftan passwordii telefoona keessanii isin gaafata, ni bantanii kallattiin suurichi kunooti jechuudha. Suuraa kana ammoo kallattiin as deeffachuu barbaadan move qinoo xuxanii gama deebisanii yookaan jechuudha ammoo delete godhan jechuudha. Haala kanaan telefoona suuraawwanii fi viidiyoo keessa qabdan hunda gara deebisuu dandeettu. Yoo ammas tuqe kallattiin duuba deebisee jira jechuudha. Yeroodhaaf fi isa gafeetan akkan dhoksuu dandeettu jechuudha. Kana fakkaata qophiin kenna, akka irraa barattanii itti gammadan abdiin qaba. Hanga qophii kana fakkaatu walitti deemu nagaan nuuf tura.